sablammoota biraa qofa illee osoo hin ta'in turistoota idil addunyaa international tourists hunda kan hammate baay'ee namootatis kan qabaachaa ture waa hundaanuu qindoomina isaadha baay'ee kan nama jajjabeessu kan nama kakaasuuf fuulduraaf illee abdii kan namatti horu jechuudha gara UNESCOtti illee galmaa'uudhaaf wanni gahaa ta'uu akka qabaatu kan taasisedha. Hirmaannaan sabaaf sablammoota biyya keenya jiranii fi turistoota kan immoo lammiileen biyya alaarraa dhufanii kan duriirraan gaafa madaalamu maal fakkaata? Dhuguma hirmaannaan sabaaf sablammoota baay'inaan dabaleera baay'inaan qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammoota biyya keenya keessa jiran keessa at least akkuma naannootti kan hirmaatiin maybii naannoo tokko qofa na fakkaata naannoon biraa hundi hirmaataniiranii naannoo hundi akkuma guyyaa sabaaf sablammootaa sanitti jechuu ayyaana irreecha akka gaafa guyyaa sabaaf sablammootaatti naannoo hundarraa hirmaataniiranii gruupii tiimii isaanii erganiiranii uffata aadaa isaanii mul'isaniiranii kanaafuu kan Oromoo irraa bahee akka biyyaalessaa ta'eera Oromoo akka idil addunyaa ta'aa jechuudha irreechi. Tolame obbo Ifabaas kanuma wal qabatee viidiyoo gabaabduu tokko immoo daawwannee walitti deebina. Sidama faya, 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 Sidama faya. Akat ከበደ ይባላልው ከጌዲዮ ዞን ከዲላ ነው የመጣሁት። ያው ይዘን የመጣ ነው ለአባጋዳ ጉማታ ይባል ስጦታ ነው የመጣ ነው። ይህ ስጦታ በእኛ ብሔር የፍቅር የአንድነት መገለጫችን ነው። በረከት ከበዳን ጀዳማ godina geediyo diilarraan dhufe abbaa gadaa fi kennaa gumaataa jedhamus qabannee dhufneerra kennaan kun saba keenya biratti ibsituu jaalalaa fi tokkummaati kan qophaa'es damma garbuu fi bunarraati kennaan kun nu biratti bakka guddaa qaba nama baay'ee jaallannuu fi kabanyuuf jaalala keenya kan ittiin ibsinudha. It is such a colorful event and which gives me much happiness in my part of my life. Once every year I really enjoy celebrating this Irreecha festival. Ayyaanni kun ayyaana miidhagaa fi hedduu nama hawwatudha. Jireenya koo keessatti gara kana dhufuun gammachuu guddaa naaf kenna. Waggaa keessatti si'a tokko dhufee kabaja ayyaana Irreechaa kana irratti argamuun na gammachiisa. Hiriyoota koo kanneen Oromoo fi Itoophiyaanota hundaan baga ayyaana Irreechaa geessan jechuun barbaada. Taatee addaa kana irratti argamuu koof hedduun gammada. This is my first time to come to Irreecha celebration. It's very beautiful. It's amazing to see different people from different backgrounds coming together. Kabaja ayyaana Irreechaa irratti argamuun koo anaaf kan jalqabaati. Baay'ee midhagaadha. Namoonni saba garagaraa fi biyya garagaraa irraa asitti argamanii yeroo sirnicha kabajan arguun hedduu nama gammachiisa. Amantaa fi waan hunda keenyaa olitti aadaa qabna. Aadaan keenya midhaginadha. Aadaan keenya eenyummaa keenya. Uummanni Itoophiyaa akka nuti aadaa keenya calaqqisiifannu nu taasisaniiru. Ayyaanni kun ayyaana hedduu murteessaadha. Saba adda addaa fi biyya adda addaa taanee yeroo walitti dhufnu kun nagaa fida. Akka nuti nagaan wajjin jiraannuu fi waliin kabajnu nu taasisa. Tokko nu taasisa. Keeniyaa irraa ta'ee biyya biroo irraa yoo dhufnes tokko akka taanetu nutti dhagahama. Walti deebinirraa kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma Irreecha hora Finfinnee fi hora Harsadee kabajamee darbee wal qabate wantoota muraasa keessummaa affeeranii wajjin haasa'aatii kan nuti jiru obbo Ifabaas wajjiniini hirmaannaan Irreecha bara yeroo darbee irratti jijjiiramni gama uffata aadaatiin mul'ate maal fakkaata gara fuulduraatti hojiin uffata aadaa irratti hojjetamu jiru karoorfame maal fakkaata kan jiru. Gaaffii bareedaadha. Baay'ee kan nama dinqisiisuu fi kan nama abdii guddaa nama keessatti horu dizaayineroonni keenya hagam takka akka dizaayinii haaraa uumuudhaan kalaquudhaanis wannoo isaanii ogummaa isaanii boor cimsanii as bahan kan mul'isu
dizaayinoota adda addaati kan argitu moodeelotni keenyas ka dubartoota haa tahanii dargaggoonni adda addaa gruupiidhaan ta'anii nama 5 nama 6 uffata aynaa tokko uffachuudhaan baay'inaan mul'achaa turan irreecha baranaa kana keessatti gruupiin waatu namni uffata tokko qofatti uffatee dhufu jiru akkuma wanni godhan akka faashinii namni waliin dhufu waliyaamee hiriyoota haa ta'u maatii haa ta'u nama 3 nama 4 nama 5 ta'anii uffata aynaa tokko kun warri magaalaa qofatti biti warri baadiyyaa dhufulleen akkasitti warri sirriidhaan amma horaan saditti illee kan argine haala akkasitti kan uffatanii dhufan kun hagamta akka uffanni keenya akka advance ta'ee fi waliin akka gruupitti illee uffatanii kan dhufan kan mul'isne dizaayineroota keenya carraa kanaan baay'ee galatoomfachuu barbaada dizaayineroonni uffata aadaa keessattuu bu'aan inni turizimii waliin qabu wanti kun hariiroo walitti hidhamu yaa egaa uffata aadaa Oromoo turizimii sanumaa hulaaluudhaaf kan dhufanii jira sanumaa uffachuudhaaf kan dhufanii jira social media adda adda deddeemaara suurri sanii viidiyoon sanii miidhagina addaati akka biyyoota Afrikaa kanaan dura kaarnivaala aadaatii fi adda addaatiin kan beeknuun wal san hunda caaleeti kan baranaa irreechi baranaa kan aadaa kana moor miidhagsee faayee dhufe kun kan nama jajjabeessu namoonni uffata irreechi hirmaatu akka agarsiisa aadaa guyyaa agarsiisa aadaa ta'ati dhufeera namni uffata aadaa hin uffatiin tokko dhufe hin argine kan shamizii qabu shamiza kan hin qabne illee miiccatee shamizi kan aadaa jechuun kan guutuu qabu guutuutti uffatuma aadaati miidhaganiiti durdur ani waggaa 24 akkana kabajee jira ayyaana irreechaa kana durdur uffatuma qabdu deemtaa suufas haa ta'u shamizas haa ta'u amma hin jiru nama uffata aadaa malee dhufee asirratti hirmaatu hin argine qaanii fakkaateera akka qaanii fakkaateera asirratti tole mee kana caalaa immoo akka hojjetamuu fi yeroo itti aanutti qooda fudhattootas ta'ee hawaasarraa immoo maal ta'e gama Finfinnee irrattis namoota miliyoona 7 oli kan hirmaate kan Bishooftuu irrattis namoota miliyoona 7 olitti tilmaamu kan hirmaate amma akka kaarnivaala tokko ta'eera abba biyyoota Laatiin Ameerikaa guyyaa tokkitti sana eeganii addunyaa guuturraa torbaan tokkoof maaliif kan dhufan kaarnivaala wanni san laaluuf haaluma kanaan asitti illee torbaan guutuu guyyaa tokko ta'uun isaatu nama baay'ee nama gaddisiisa Finfinneetti guyyaa tokko amma saniif yani miira san keessaan baane haga ammaa kanaaf uffata aadaa uffannee dhufee kanaaf moor gochoota adda addaatiin ammas taateewwan adda addaatiin kan miidhagee ture torbaan guutuu agarsiisa muuziqaa ture konsertii muuziqaa magaalaa Finfinnee illee magaalaa Bishooftuu illee muuziqeessitoonni bebbeekamoon fashion show ture Finfinneetti hoteela bebbeekamootti amma magaalota lamaan caalaa magaalota biratti illee namoota garana dhufuu hin dandeenye irreecha Adaamaa irreecha Harargee jennee osoo akkas ta'ee moor itti gammada gara fuulduraa godina hundarratti illee irreecha qabaannee maaliif namoota miliyoona 40-50 ta'uutu jiru Oromiyaa keessa nama miliyoona 7 qofa kan asitti hirmaate miliyoona biraa dhufuudhaaf carraan arganne takka dhufuus magaalli qabdu kun hin geessu ta'a kanaafuu iddoo hundattuu otoo akkasitti akka aadaa amma akka Minisootaattis haa ta'u biyya Ameerikaa adda addaa Kanadaa adda addaatti kabajamu kanatti godinaalee adda addaa keessatti akkuma kaarnivaalatti utuu kabajameen irra jaaladha. Mee sirna kabaja ayyaana irreechaa UNESCO irratti galmeessuuf sochiin taasifamaa jiru maaltu jira? Hojii akkamiitu jira? Egaa sochii adda addaatu godhamaara. Propoozaaliin dhiyaateera. Propoozaaliin kun wanni adeemsa baay'eedha kan qabu. Adeemsa baay'eedha kan qabu. Isaanis ulaagaalee keewwatan qaban warri UNESCO. Sansaniin adeemsa isaadhaa eeggatee garuu yeroo dhihootti kan galmeessisu ni ta'a. Boor garuu galmee isaatiif immoo preservationiin akkamitti dhalootarraa dhalootatti darbuu danda'a. Intangible heritage waan ta'e jecha akkamitti dhalootatti darbuu danda'a waan jedhudha kan qabatanii dhalootarraa
karaa adda addaatiin kan darbu ta'uu kan mul'isuu nurra jiraatu dhaloonni illee yeroo dhaalu arguu qabanii Oromiyaa keessaa beellee biyyoota garaagaratti kabajamaa jira kun dhaloota gara dhalootatti kan darbu ta'uudha. Keessattuu UNESCOtti akka kabajamuu fi koomishiniin keessan gahee guddaa qaba waan ta'eef kanaan wanti inni qabatee jiru. Yaa'ee koomishiniin keenya faasiliteetuma godhuudha malee kan abbaa taayitaa hambaalee federaalaa kan jedhamu jira. Qirsinnaa qirsa xibbaqaa baalasalxaa akka jedhamu tokko isa kan galmeessisiisu ministeerri turizimiitii fi biiroon aadaa fi turizimii akkasumatti koomishiniin keenya odeeffannoo barbaachisaa ta'e dhiheessuu waan barbaadan dhiheessuu irratti kan hojjennu isaanii kan galmeessisiisu. Ayyee obbo Ifabaas Abdullah Wahab daayireektara koomishinii fi kominikeeshinii fi sabquunnamtii koomishinii turizimii Oromiyaa ganamaa kanaan dhuftanii ibsa nu laattaniif guddaa isin galateeffannaa ulfaadhaa fayyaa. Tole isinis galatooma. Ayyee. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya barraaqni keenya ammayyuu itti fufee jira ergaawwan immoo daawwannee walitti deebina.